Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akam jirtan bagana gaya walit devini. An Abdullah Siraj. Barmoni ke nahara kan irratti tiyefatu hika jechota afan oromoti. Ajaib. Eda isin oromo kanuma hunda hanga jiran geettani. Awo bira tartani akam. Wahinti intalemi mal. Jidduuma kanatti isin yaade. Isin araade. Isin barbaade hay oromo abbo jaalalli keessan kuni waan jabaate maraafiyyuu gama barmoota kankootitti osoo isin hin dabarre keessaan barattoonni kankoo tokko tokko gaafii na gaafatan gaafii isaan na gaafatan san asirratti qabadheetiniin jira kanaaf mee wanta isaan na gaafatan san hiikkaa isaa wajjin isiniif haa himu jecha dangaja jedhu na gaafate dangaja jechuun akka afaan oromootitti ilka arbaa ilka arbaa dangaja jechuun ilka arbaa isin amma yookaa humbii fa'a jechuu dandeettan yookaan ammootiyyuu kumbii fa'a jechuu dandeettan dur beeytaa kumbii jechuu ani ilka arbaattiin beeka kumbii jechuun ilka arbaatii miti humbiis yookaan ammootiyyuu kumbiis jennaan well addaan baasetini isiniif ibsuudhaaf dangaja jechuun ilkaan arbaa takki ilka arbaa isa amma akka warqiitti namni lafarra badee barbaadu sanii jechuudha dangaja jechuun humbii takkaahu ammootiyyuu kumbii jechuun funyaan arbaa jechuudha okay akka wal isin harkaa hin dhooyin humbii takkaahu ammoo kumbii jechuun funyaan arbaati okay dangaja jechuun ammoo ilka arbaati okay akkanatti addaan baafadhaatiniin qabadhaa jechuu barbaadeetti gaafii kan keessii deebii sanatti fakkaate kariim maqaan isaas kariim jedhama galatoomi gaafii na gaafachuu kan keetiif wanta na gaafachuu barbaaddan kallattiidhaan akkuma barattoonni kan koo tokko tokko na gaafatanitti na gaafadhaa kan hin beeku isiniif deebisa kan hin beekne ammoo wal gargaara keessaan naaf barreessaa kallattiidhaan gama barmoota kootitti isin haa dabarsu barmoonni keenya har'aa hiikkaa jechoota afaan oromooti well oromo language maal jedha hiikkaa jechoota afaan oromoo or the vocabulary of oromo language well mee kallattiidhaan gara hiikkaa haaraa har'a isinii qabu kanatti isin haa dabarsu difaafa jechuun hiika afaan oromootiin difaafa jechuun dhukkuba nama uku takkaahu ammootiyyuu namni somba isaatirraa waan akka wanna uka akkaahu ammootiyyuu qufaa takkaahu ammootiyyuu saamba waan akkas akkas jedhanii miti dhibee sombaas kan qabu ni uka wanta kanaan difaafa jedhaniin akka afaan oromootitti waan tokkotu jira namni dhibee qorraa qabu takkaahu ammootiyyuu qorri kan somba isaa tuqe yoo jiraate ganama ganama yeroo hirribaa ka'u ni uka saniin difaafas jedhaniini jechuudha kan itti aanu diida jechuun hin beeytan most of you hiika kana ni beeytanii diida jechuun namoonni tokko tokko kan hin beeynetiyyuu jira fakkeenyaaf amma faamiliin keessan takkaahu ammootiyyuu abbaan keessan biyya tokko tokko biyya naannoo biraa yoo deeme ees abbaabbaan kee takkaahu ammoo gaasheen keessa deeme yoo namni siin jedhe diida deeme fagoo deeme jechuudha fagoo deeme takkaahu ammootiyyuu lafa kaleenna hin qabne jechuudha ammoo yookaan ammootiyyuu qalaadii takkaahu ammootiyyuu dachii raasaa dheertuu fagoo. Saniinis diida waan fageenna qabus ni jedhaniini jechuudha well kan itti aanu diilana jechuun akka hiika afaan oromootitti yeroo amma keessa jirru yeroo takkaahu ammoo waqtii amma kana keessa jirru amma jechuun ni dandeenyaa jechuu diilana jechuun jechuudha kan biraa ammootiyyuu diilloo jechuun akka hiika afaan oromootitti daangaa takkaahu ammootiyyuu daangaa midhaan lama addaan kuttu jechuudha
anamma akka naannoo keenyaatti ijoolleen qottee bulaadhaan beeytanii ijoolleen baadiyaa jiraatan takka uummatni baadiyaa jiraatan akka kootii ni beeytanii astee kanaan lafa qamadii yoo ta'e astee kanaan lafa garbuu yoo ta'e xurree takkaahu ammootiyyuu kan jidduun bahu suniin maal jedhan jechuudha dilloo jedhaniin xurree takkaahu ammootiyyuu daangaa midhaanii jechuu xurree jedhaniini xurree midhaaniitiin takkaahu ammootiyyuu lafa takkaahu ammoo dachii lama kan addaan qoodduun xurree takkaahu ammoo daangaa sanii maal jedhaniin jechuudha diilloo jedhaniinii jechuu inni kan itti aanu dinqa jechuun akka afaan oromootitti booroo takkaahu ammootiyyuu keessoo manaa hagayya jedhanii tokko hagayya moo maal jedhanii natti fakkaate san yaadadhu hagayya jedhanii natti fakkaate kan booroon keessa takkaahu ammootiyyuu gaadaas jedhanii natti fakkaate miti booroo gaadaa jedhanii nimi gaadaas jedhanii natti fakkaate yaa gaadaa jedhanii booroo kanaan gaadaa takkaahu ammootiyyuu daba keessa manaa jedhaniin wannaan kan hagayya jedhanii natti fakkaate kan booroodhaan ala jiru bakka namni. Keessummaan oliin dabru gara booroo kana keessummaan oliin dabru gara dinqaa. Dinqi abbaa manaa, haadha manaa, ijoolleedha. Keessummaan dinqan dabru. Keessummaan dinqan dabru. Waan makmaayessatu yoo jira makmaayessan hin yaadadhu. Booroo dinqa jechuun booroo jechuudha. Inni kan biraa diirama. Diirama jechuun obboroo takkaahuu ammootiyyuu ganama barii takka barraaqa. Barraaqa sin jedhama. Barraaqa hin jedhaniinii jechuu maaliin diirama yeroo tokko diirama jechuun ammallee hin jedhan akka asitee kanatti kun amma yeroo keessa jirru kun amma diilana jechuun yeroo amma keessa jirru diirama haasawa keessatti naannoo tokko diirama yoo jedhe yeroo ammaa jechuus ni agarsiisaa jechuu inni kan biraa dillisa hidhuu jechuun akka afaan oromootitti cimsanii hidhuu takkaahu ammootiyyuu jabeessanii hidhuu maal jedhu oromoon yeroo tokko jechuun jabeessii hidhii takkaahu ammoo cimsii hidhii yookaan dillisiisii hidhis jedhu dillisa hidhuu dillisiisaniillee hidhuu hin jedhama dillisiisanii. Dillisiisanii hidhuu cimsanii hidhuu jabeessanii hidhuu hin jedhamaa jechuu maal jettee oromoon beektaa yeroo tokko dillisiisii qalqalloo daa'imaa hidhii qileerraa gadi darbii jedhan maal jechuu dillisiisanii cimsanii yoo qalqalloo daa'imaa hidhaniitiin hin jedhan qileerraa yoo gadi darban hin dhootu dillisiisaniitiin yoo hidhaniitiin jedhanii jechuu kan biraa dimbixii jechuun akka afaan oromootitti simbira diddiimtuu xixiqqoo yookaan ammoo xixinnoo simbirri suni yeroo bonni seena dhufti hedduudha daalattiidha afaan isii kuni diimaadha hin yaadadhaa yeroo tokko haadhatootii wajjin cidha wahii deemaa jira xiqqaa ta'ee jechuun hin yaadadha wannaa marqaan deemanii aananiin deemanii simbirreen suni damee shookaa irra teette hin rafti hin muyti akkanatti muyti simbira tana duubatti hafee ani simbira tana qabuu hedaa beeke hin rafti simbira tana qabuu hedaa haati kan kutti qonnarraa fagaatanii maal ta'ee dhaabata mucaan jedhanii na laala an ammoo aanaa qabe akkanatti isii qabuudhaaf akkanatti itti deema isiin wannaa dhaabattee hin muyitii beekii afa wannaa isii beekii takkaa ammootiyyuu ilkaan afaan isii kana qabuudhaaf itti deemaa jiran isiin jaalladha baay'ee qabuudhaaf itti deemaa jira wayitana achi deemu waayita akkana ummaa na bira gahaniitiin maal taate wayitanaan jiran simbirtittiin birr jetteetiin ol utaaltee. Nasrifachiiste yaadadha yaa simbira akkasiisanii jechuudha dimbixii jechuun simbira babbareedduu jixiqqishuu afaan isii diimaatii jechuu
Inni kan biraa dirima. Dirima jechuun akka afaan Oromootitti sagalee ittiin loon oofan. Takkaahuu ammoo tiyyuu gaalas ittiin oofan hin ta'a. Dirima jechuun namoonni gaala baay'innaan qabu naannoo gammoojjii keenyaas ni jira. Maybe gammoojjii kan keetis jiraachuu danda'a. Because gaalli kan jiraatu naannoo gammoojjii jiraata malee naannoo badda dareedhaa hin jiraatu jechuudha. Because lafa ho'ituudha jaalata. Badda daree ni dhufa yeroo tokko tokko dabree ni fidanii dhufanii jechuudha. Kanaaf isa saniinis dirima sagalee isaan gaalaan oofaniinis dirima jechuu ni danda'anii jechuudha. Hooy jedhaniitii oofanii migaala akkasumatti fakkaate hin beeku. Ani horiitiis ni guddannee nuti. Haayi jenna horiidhaan. Haayi hooyi jiru tokko tokko waan akkasii hin jedhaniini jechuudha. Isaan dirima jedhaniin. Dirima jechuun sagalee ittiin loon oofanii jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo keenyarraa qotiyyoota hedduu bitaniitiin gama Shaggar takkaahuu gama Finfinnee kana takkaahuu ammoo gama Adaamaa kana yeroo tokko tokko ni oofan namoonni qotiyyoota kanneen oofanis sagalee dirima jedhu kanatti ni fayyadamanii jechuudha. Takkaahuu ammoo tiyyuu hooyi jedhaniitti ittiin ni oofan. Isa kanaan dirima jedhamaa jechuudha. Inni kan xumuraa diroo jechuun kuni wanta ani baay'ee jaalladha jecha diroo jedhu kana. Buqqee itti aanan raasan kallattiidhaan hiikkaan diroo buqqee itti aanan raasan. Hiikkaan diroo buqqee itti aanan raasan garuu aanan waa sadii afuritti raasuu danda'an. Well, tokkoffaa washoo suphee irraa dalagametti ni raafama. Ittiin raasee jira. Lammaffaa buqqee gugurdaa ittiin ni raafama. Anis ittiin raasee jira. Sadaffaa qodaa harkaan dhahan kana kan wixinee irraa dhahanitti ni raafama jechuu aanan buqqee tola qofa irratti hin raafamu. Ani sadiiniin iyyuu raasee ni jiraanii jechuudha. Kanaaf kana fakkaata jechuudha. Aanan kana qofa irratti hin raafamu jechuu barbaadeeti. Barmoonni keenya har'aa hiikkaa jechoota afaan Oromooti. Oromoo hojiin keessan baay'ee nama boonsa. Hojiin keessan gama fuulduraatitti malee gama duubaatitti nama hin harkisu. Fuulduratti nama harkisa. Hojiin keessan baay'ee nama boonsa. Oromoo isiniin boona. Maal jedhe hayyichi Oromoo Johar? Oromoon takkaan an qaanessine jedhe. Oromoon takkaan an saalfachiifne jedhe. Oromoon nama saalfachiiftu. I'm sure nama saalfachiiftu. Akkitti nama saalfachiiftutti hin jirtu. Maaliifi qabsoo irra jira. Oromoon kamiinuu qabsoo irra jira. Oromoon bakka kamiitu qabsoo irra jira. Qabsoo gosa adda addaatiin itti jira jechuudha. Kanaaf Oromoon nama saalfachiisu. Oromoon nan saalfachiifne. Nan saalfachiiftu. Abdii isinirraa qaba. Chaayinaaliin kuni chaayinaalii afaan Oromooti. Subscribe godha. Komantiis naaf kenna. Maal akka an dalagu? Maal akka gochuu qabu? Yoo dogongora qabaadhes natti himaa. Namni ni dogongore. Yoo hin dogongorre hojiin tokko qulqullaa'uu hin danda'u. Sheeris godha. Yaada keessan gara gad'aanutti naaf kenna. Hanga barmoota biraatiin walitti deebinutti nagayaannaa jiraadha.